السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من سينا قلا والقلا مني كيسني والقلا أنا تقول جرا سقالين دقامة سقالين كو دقامة سقالين كو دقامة دي هدا مين دي هدا الراجل ده أجايب الراين دبچو ديما akkasumas du'a abukaatoo Oromoo abukaatoo Jawaar Maammaffaa irraa dubbachuu deema. Rabbiin jannataa kennuufi biyya Itoophiyaa san keessatti dhiigni Oromoo kan gannaqamaa jira. Waan hedduu nama gaddisiisaati. Kamalee nama gaddisiisa. Yeroo ifaan bilisummaa bahuudhaaf ifaa jiru kanatti nama jabaa Oromoo dhabuun hedduu nama gaddisiisa. Kamalee nama gaddisiisa. Rabbi rahmataa godhuuf. Kanaaf gaa ajandaan kiyya har'a haala yeroo irratti haala yerootii fi namoonni tokko sii galtee waliigaltee waltumsuu TPLF fi WBO kan jiru kana namni ija siyaasaatiin laaluutu barbaachisa. Kanaaf seenaa Oromoon ija siyaasaa bitachuu barbaachiftee jechuudha. Ayyee boo nama meeqa jira taakkalaa masadii pop ala haro welcome. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرا جرتو dhaggeeffattoota yookaan hordoftoota Facebookii kootii ijoollee Oromoo qaqqaalee kam nagaa fayyaadha. Kanaaf har'a waaniin irraa dubbachuu dhufe waan lama sii galtee ajandaa lama Rais Mohammed adeero ayyee kanaaf ajandaa lama galatoomi Rais ajandaa lama haala yeroo wajjin qabateetiin dubbachuu barbaada. Ajandaan kiyya inni tokko maal seeti? Amma fakkeenyaaf waliigaltee TPLF fi WBO gidduu namni keenya irra guddaa sii galtee ija akkamii laalu jira. Waliigalteen bu'aa waliigaltee kanarraa WBO'n harkattu Oromoon harkattu maali jennee waa madaaluu danda'uutu barbaachisaa jechuudha. Beektaa namni tokko an akkana mul'atutti arraan tana sii galtee WBO'n illeen takaleessaa sanii miti. ABO'n illeen takaleessaa sanii miti. Jechuun akkas 91tti sii galtee nyaadhamu waan hedduu sii galtee Oromoo tana keessa sodaa hedduutu jira. Arraan tana sii galtee namni Oromoo hoogganu jiru namni waraana bilisummaa Oromoo hoogganu jiru waa addaan babbaafachuutu barbaachisaa jechuudha. Arraan tana ijoolleen teenya obboleeyyan keenya kan sii galtee nuuf jecha qabsaawaa jiran arraan tana eenyu? Warra akkamii sii galtee waraana bilisummaa Oromoo ta'ee
ummata Oromoo kanaaf falmaa gaggeessaa jira jennee yookaan laalu taate qabsoon siigaltee takaleessaa irraa xiqqoo wanni adda godhu qaamni siigaltee arraan tana Oromoodhaaf falmachuu jiru dhaabni siigaltee diina dura dhaabbatee kufee kuffisaa jiru kun humnoota barate warra siigaltee doktoroota warra digirii siigaltee warra baratee jechuun hayyoota jechuudha. Waan kana siigaltee laaluutu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf waliigalteen TPLF fi WBO jidduu godhamte maali? Maaliif waan kana siigaltee namni keenya hagalteef waan godhamteef beeka. Ha siigaltee hin galiniif ammallee sodaa fi siigaltee waan tokko osoo madaallee waa barreessuufaa jira. Namni waa madaaluu danda'u qabaa jechuudha. Waltumsuu jechuun qabsoo waloo gaggeessina jechuun TPLF dhuftee WBO ajajuu miti. TPLF dhuftee WBO ajajuu miti. Qabsoo siigaltee waltumsanii mootummaa kana cabsuu jechuudha. Waan takka wanni inni dubbachuu barbaadu amma dura yaadattan waa'ee siigaltee WBO kanaa wajjin qabatee waan hin jechaa ture yoo kan yaadattan taate Oromoo dafaa WBOtti dirmadhaa WBO gargaaraa WBO bira dhaabbadhaa jechaa ture. Kanaaf maali? Wanni akkasitti lallabaa tureef arraan tana ciminni WBO ciminni waraana bilisummaa Oromootutu TPLF akka siigaltee WBO wajjin walii galtu isiitu gaafii dhiyeessee jechuudha. Silaa WBO'n qaama jabaan taane qaama siigaltee humna hin qabne ta'e arraan tana TPLF walii galtee uumnee jirti qabsoo waloo gaggeessina jettee hin gaafatu turte. Kanaaf laala qabxii bakka tana hubadha. Bakka tana hubadha. Bakka tana hubachuutu barbaachisaa jechuudha. Qabsoo waloo gaggeessina yoo qabsoo waloo gaggeessine malee mootummaa sirna nafxanyaa deebisuu deemu kana ofirraa deebisuu hin dandeenyu jaanii namni gaafii dhiyeesseef warra TPLF jechuudha. Uummanni warra TPLF kun waan irra dhaabbatanii gaafii WBOdhaaf dhiyeessaniitu jira. Wanni isaan irra dhaabbatanii WBOdhaaf dhiyeessan WBOteen nyaatu takaleessaa sanii miti. WBOn irra siigaltee akka riphee lolaatti mootummaa kana dura dhaabbattee lolaa hin jirtu. Lola dhaabbataa loltee siigaltee biyya meeqa injifattee kontirool godhaa jirti jechuudha. Cimina WBO irraa kan ka'e jechuudha. Tana jala murree beekuu barbaachisaa jechuudha. Fakkeenyaaf TPLF yoo wajjin qabatee TPLF uummata Oromoo waan siigaltee amma fakkeenyaaf anas gubbaa dubbadhuu miti. TPLF akka nu godhaa turte Oromoo akka godhaa turte hundi keenyaa beekna. Gabrummaa isiin waan nu godhaa turtee fi hayyoota Oromoo fixuu fi waan siigaltee jeneraalii jenosaayidii TPLF nurra gaggeessaa turte waan siigaltee himamee dhumuu miti jechuudha. Hubadha. Hubadha. Arraan tana duuba TPLF fi uummata Oromoo siigaltee roorroo hamtuututu gabrummaa hamtuututu gabrummaa siigaltee TPLF caaltu tanaatutu isaan Oromoo fi TPLFittis dhufe jechuudha. Kanaaf arraan tana siigaltee waliigalteen kun waliigaltee waltumsuuti malee waliigaltee OPDO akka OPDO sanitti TPLF ammaas biyya qabattee uumuuti miti. Kana hin shakkinaa. Hin shakkin. Kana hin shakkin. Hin shakkin kana. Kanaaf wanni siigaltee beekamuu qabu guddoon maali beektu? Arraan tana siigaltee qabsoon Oromoo namarra hirkattee waraanni bilisummaa Oromoo namarratti hirkatee qabsoo gaggeessaa hin jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo ifirratti hirkatee uummata isaarratti hirkatee qabsoo gaggeessaa jira. Duuba qabsoon inni gaggeessaa jiru tanaatutu TPLF qabsoo waltumsuu jettee akka walii gallu jettee isii gaafate. Silaarraa waraanni bilisummaa Oromoo laafaa kan ta'u taate TPLF siigaltee gaafii kanaas hin dhiyeessitu. TPLF maaliif warra Beenishaanguliif maaliif hin dhiyeessin? Warra Gaambeellaati maal dhiyeessin? Warra Agawii maal dhiyeessin? Warra Qimaantii maal dhiyeessin? Waa hubachuutu barbaachisa Oromoo. Waa hubadhaa. Waa hubachuutu barbaachisa. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo yeroo arra jabaachaa jiru yeroo siigaltee mootummaa tana dura dhaabbatee lola dhaabbataa lolaa jiru tanatti waraanni bilisummaa Oromoo yeroo Finfinnee tana marsee Finfinnee qabachuudhaaf caasaan isaa bakka hunda seentee jirtu tanatti
TPLF gaafii akkanaa dhiyeessitee jechuudha. Kanaaf cimina waraana bilisummaa Oromootutu waliigaltee kana fide. Nuti duraan sodaan keenya sodaa akka nuti itti yaadaa turretti waraana bilisummaa Oromoo kana WBO kana cimsaa. WBOn kun cimuu qabdi. WBO kana uummanni Oromoo bira dhaabbachuu qaba. Wanni jennuuf beektu arraan tana siigaltee waraanni bilisummaa Oromoo silaa jabaachuu baate Finfinnee qabuudhaaf TPLF guyyaa tokko ittiin dhaabbattu jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Dhugaa dubbachuudhaaf qabxii kana laala. TPLFin Finfinnee qabuudhaaf guyyaa tokko ittiin dhaabbattu masaraa to'achuudhaaf garuu warra isaanirra jajjabaatu jira, warra siigaltoo murannoo qabu jira, maandisoota lolaa hayyootaa jira jechuudha. Kanaaf qabsoon waraanni bilisummaa Oromoo gaggeessaa jiru kanaatu waliigaltee kana Tigireen siigaltee waliigaltee goonee wal tumsinee sirna nafxanyaa sirna siigaltee gita bittaa nafxanyaa kan dura deebuu deemu kana firraa darbina kan jiru kanaan dhufe. Ammaas kana jechuun ga'ee amma fakkeenyaaf qabsoon bilisummaa Oromoo qabsoo karaarra deddeemtuu miti. Waraanni bilisummaa Oromoo siigaltee waraana taraa miti. Waraanni bilisummaa Oromoo karoora qaba, seera qaba, dambii qaba. Kanaan hoogganama. Ka siigaltee kara deemaan hundi dhufee hoogganuu miti. Kara deemaan yaadin kara deemaan hundi qabsoo Oromootii fi akeeka waraana bilisummaa Oromoo kan kara deemaan hundi siigaltee yaadatti kannatu miti. Kan TPLF arra dhuftee akka OPDO sanin meeshaa gootee arra if jala qabdee deemtuu ni miti. Seera qaba waraanni bilisummaa Oromoo. Seera qaba, hayyuu qaba, beeka qaba, abbaa tarsiimoo qaba. Kana kun siigaltee isin yaachisuun qaba. Isin yaachisuun qaba. Waa gallallaaluuf barbaachisaa jechuudha. Yeroo mootummaan takka siigaltee alliance yookaan waltumsuu yeroo uummatan waltumsi kun siigaltee tarsiimoon TPLF qabattee itti deemtu akkuma jirutti. Tarsiimoon waraanni bilisummaa Oromoo qabatee deemuun tarsiimuma isaati jechuudha. Tarsiimoo tana gamana gorii, gamas gorii hin jiru inni akkasii. Hubadha. Hin sodaatina. Wanni guddaan siigaltee mootummaa nama keenya gabbaaftee ajjeesaa jirtu. Mootummaa hayyoota Oromoo mana hidhaa keessatti rakkisaa jirtu. Mootummaa abukaattoo kun amma abukaattoo kana sa'a 3 dura abukaattoon siigaltee Abdu Jabbaar Hussein mootummaa siigaltee hayyoota akkanaatii fi nama beekaan irraa ajjeesaa jirtu tana dhugaa dubbachuudhaaf akka Oromootti yoo TPLF fi silaa TPLF ala kabiraa jiraate Oromoon siigaltee waliigaltee gootee mootummaa kana ofirraa kuchisuutu barbaachisaa jechuudha. Kana jala muraa beeka. Kana jala murree siigaltee itti amanuutu barbaachisa. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo waraana siigaltee namni biraa dhufee meeshaa godhatee if jalatti qabee deemuu ni miti. Bira kutaatan. Waraana akkasiitii miti. Waraanni bilisummaa Oromoo kun waraana siigaltee hayyummaa qabu. Kan siigaltee tarsiimoon deemu, kan istiraateejii baafatee deemu, kan seera qabu, kan siigaltee maandisa qabsoo siigaltee warra akkasiitutu waraana bilisummaa Oromoo hoogganu jira jechuudha. Kana waraanni bilisummaa Oromoo siigaltee akka TPLF OPDO of jala qabdee akka meeshaa if jala qabdee akka hooleyyii siigaltee if jala buuftee if jala ooftee siigaltee akkasitti Oromoon ajjeesiftee miti. Kana bira kuti. Kana bira kuti. Kana bira kuti. Namni Oromoo illee siigaltee waa beekaa ta'uu qaba. Namni Oromoo waa gallaala. Siigaltee siyaasaa tana laaluutu barbaachisa. Kanaaf warra siigaltee waa madaaluu hin dandeenye. Warra haadiree phiiphii kanaa wajjin siigaltee mataa of jeequun hin barbaachisu. Waliigaltee waraana bilisummaa Oromoo TPLF iddoo godhamtu tun taani siigaltee waltumsuuti. Tan waltumsanii siigaltee qabsoo waloo gaggeessuuti. Waltumsuu yeroo jennu arraan tana siigaltee lolli yoo Wallagga keessaan eegalame TPLFis naannoo Amaaraa keessaa lola eegalti. Siigaltee odeeffannoo walii kennuudhaan akkasiin mootummaa kana laafsanii mootummaa kana kuffisuudhaaf jechuudha.
Kana gaa wanni biraan jiru. Wanni biraan jiru. Wanni biraan jiru. Kanaaf wanni Oromoon ta'uu qabdu Oromoon sii galtee waliigaltee TPLF fi WBO iddoo godhame kana hayyootaa godhe. Maroo godhe. Maroon sii galtee hayyoota Oromoo kajannu ka sii galtee hootii kaayyatee biyya alaa keessaa mana farshootii fi farshoodhaan sii galtee daaraaf godhu kanarra harka dhibbarra jira. Nama sii galtee ifitti amanee qabsoo gaggeessaa jiru jechuudha. Nama sii galtee ifitti amanee ammallee Oromoo tana rabbiin isaan dhaqqabe jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Gaafa silaa waraanni bilisummaa Oromoo haa galu jaan. Haa galu jaanii sii galtee Jawaarfaan akkasii bobba'an san rabbumaatu Oromoo dhaqqabe jechuudha. Innilleen sii galtee ejjennoo isaa yoo kan laaltan taate ani sii galtee bineensa Oromiyaatiin bilisoomsa jechuun isaa nama ejjennoo qabu nama hayyuu nama sii galtee tarsiimoo waraanaa beeku. Nama siyaasaan Itoophiyaatuun galteef jechuudha. Jaalmaroon. Kanaaf namni keenya sii galtee amma fakkeenyaaf waan walii galtee tana hayyoonni waan godhan hayyooti jechuun waraanni bilisummaa Oromoo akka jiru sii galtee arraan tana waraana barate humna baratte sii galtee humna barattee uummata Oromoo kana gabrummaa keessaa baasuudhaaf warra qabsaawaa jiru. Bakka tana sii galtee ajandaa akkanaa kanaan mataa wal baqeessinee lallabnee warra bilisiginnaa kanaa wajjin Facebook irratti waan biraa goonurra qabsoo xiyyatan akkamittiin gargaaraa waraana bilisummaa Oromoo amma Finfinnee tana jala dhiyaatee shawaa tana kontirool godhee gujii kontirool godhee sii galtee biyya tana dhuunfachuu deemu anoo akka Oromootti akka dhala Oromootti ga'een kiyya maali jennee sii galtee itti deemuutu barbaachisa. Itti deemuutu barbaachisa. Arraan tana sii galtee qabsoon bilisummaa Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo qeero dargaggoota humna barate sii galtee humna tarsiimoo baasuu beeytu humna akka itti qabsaawan beeytu humna sii galtee waraana mootummaa Itoophiyaa tana akkaataa waraanni Itoophiyaa warri Abiyyi kun itti lolu humna beeytuutu arraan tana qabsoo gaggeessu jira. Waraana sii galtee nasiibaan loluu miti. Waraana tarsiimoon lolu. Kanaaf bakka sii galtee meeshaa jara bilisiginnaa kana taanee kunoo akkana waraana bilisummaa Oromoo TPLF jala qabdee jiti gabrummaa biraati hin yaadina. Ga'umsi ijoollee teenyaatii fi ga'umsi TPLF qabu yookaan laallu taate eenyuutu irra ga'umsa qabaa argaa jirtan. Eenyu ga'umsa qabaa jirtan. Bara waraanni bilisummaa Oromoo sii galtee WBO'n arraan tana sii galtee waraana sii galtee yuunivarsiitii fi kolleejjii keessaa saba kanaaf roorroo saba kanaatiif warra qabsaawaa jiru jechuudha. Warra galtee magaalaa keessaa warran baratiin akkanuma walitti qabanii akka phiphiin godhaa jirtu kana ijoollee qulqulluu ijoollee Oromoo akkasumatti akka isaan waraanaaf itti argamsanii miti. Arraan tana sii galtee roorroo hammaatteetu waraana bilisummaa hayyootaa fi dooktorootaa fi piroofeesorootaatu waraana kana keessatti qabsaa'u jira uummata kanaa jecha. Kanaaf abbaan fadhe Oromoo gabroomsuun hin danda'amu. Waliigalteen kun irra caalatti Oromoodhaaf bu'aa qaba. Uummata keenyaaf bu'aa qaba. Kana uummanni Oromoo kan saba kana jaalatu, kan bilisummaa jaalatu, kan sii galtee gabrummaa uummata Oromoo kana kan jibbu, kan itti dhaga'amu. Haasofni kee kanaa miti. Haasofni ati haasa'uu qabdu. Wanni ati godhuu qabdu. Waraana bilisummaa Oromoo gargaari. Bira dhaabbadhu. Dirqama kee bahi. Gootummaan kana. Yoo haasoftallee kanaa sirraa tolaa jechuudha. Kanaa sirraa tola. Warra phiiphii warra sii galtee mataan garagalee jiru. Warra amma fakkeenyaaf bakkuma sii galtee manuma isaaniitu warra buluu dadhabe. Finfinnee tana keessa bara mana isaanii buluu dadhabanii. Waraanni bilisummaa Oromoo nu marsa jaanii dhugaa marfamanii jiran. Sagaraa seenuu sodaatanii bara. Haadireen phiiphii sagaraa seenuu sodaatte Finfinnee tana keessatti.
Sagaraan seenanii otoo udaan firaanee rifaatuudhaan akkasii fiigaa jiran. Hojii dhaqu sodaatan Finfinnee tana keessatti. Akkasuma bakka hunda. Hangaa saampaan sii galtee warra rafe kaasee sagaraa sii galtee dhageessaa jaan jedhan. Kun maali? Cimina jajjabina waraana bilisummaa Oromoo irraa kan madde. Kanaaf bakka hedduu sii galtee naannoo Finfinnee tanaa fi Shawaa tanaas kontirool godhuu irraayi warri phiiphii waan jo'u wallaalee bazabazaa sii galtee dhuma isaaniitiif haasa'u jiran jechuudha. Yeroo dhumaatiif sooshaal miidiyaa kanarratti ol baaniiti haasawaa jiran jechuudha. Laal. Amma dhiyoo tana hanqa sii galtee TPLF haay godhaa jirtu kana hanqa sii galtee waraanni bilisummaa Oromoo naannoo Gujii kana kontirool godhee Bulee Horaa kontirool godhee Arsii Nagellee kontirool godhee Wallaggaa kana keessa sii galtee guutuu kontirool godhee yeroo godina kana waraanni bilisummaa Oromoo bilisoomsaa jiru kanatti haadireen OPDO tun takka ol baatee waraana bilisummaa Oromootu bakka akkanaa qabatee jaan hin dubbanne. Hin dubbanne. Maaliif hin dubbatin? Yoo waraanni bilisummaa Oromoo Gujii tana kontirool godhoo jaan uummanni Oromoo bal'aan kun durra fincila jechuufi haala sii galtee waraanni bilisummaa Oromoo bakka waraanni bilisummaa Oromootti injifannoo fidaa jiru mootummaan federaalaatii fi mootummaan Oromiyaa jecha tokkoon hin dubbanne. Jecha tokkoon hin dubbanne waan takka hin dubbanne jechuudha. Maali amma kun? Maaliif hin dubbatini? Lafa sii galtee aanaa 50 ol irratti aanaa 50 ol Wallagga kana keessa qabatanii jiran. Gujii tana kontirool guutuu godhanii jiran. Ummataaf gallaksanii jiran. Ummataatu sii galtee godina kanarratti of bulchaa jira. Qabsoon ta'u ummataati, biitii ta'u ummataati jaanii waraanni bilisummaa Oromoo yeroo cabsee ummata gallakkisee ummanni tarsiimoo baafatee bakka itti bulchaa jiru faatu jira jechuudha. Tanan gabaastu. Kaadireen PP tanan gabaastu. Waajjirri sii galtee informeeshinii warra informeeshin ministeeriin kan Itoophiyaa waa'ee sii galtee sochii abaa'ootiif bakka hedduu kontirool godhuu isaanii hin dubbatu. Maaliif hin dubbanne beektu? Wanni hin dubbanneef ummata Oromoo yoo akkana jaanii ummata Oromoo bal'aa kanaan miidiyaa isaaniitiin kan labsan taate ummanni Oromoo nurra fincila. Ummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromootti makamaa. Kana gaawwanni. Kanaaf isaan taa'aniituma sii galtee yaaboo akkam taanaa eessa baqannaa osoo sii galtee tana jechaa jiranii osoo sooshaal miidiyaa kanarratti osoo jecha tokko sii galtee ol ba'anii iddoo waraanni bilisummaa Oromoo qabate osoo hin dubbatini arraan tana walii galtee TPLF fi WBO jidduu gaggeeffamte. Tana qabataniiti arraan tana sii galtee as baan olayyiin. Tana qabatanii ummata sii galtee humaan beeyne kana warra tarsiimoon beeyne kana warra siyaasaan beeyne kana warra hoolayyii sii galtee ergamtuu amaaraa tana waan isaan sii galtee waliigaltee tana waliigaltee amma WBO fi TPLF idduutti gaggeeffamte waliigaltee waltumsuu gaggeeffamte kana dhala Oromoo dogongorsiisuudhaaf arrallee kunoo waraanni bilisummaa Oromoo gabrummaa isinirra deebisuudhaaf TPLF wajjin waliigalee jira jechuudhaan ummata keenya burjaajeessuu fi ummata keenya tasgabbii dhoorkuu irratti sooshaal miidiyaa irratti ol baatee jechuudha olayyiin. Hin milkooytan. Kanaaf ummanni keenya ummanni Oromoo waliigalteen tun maali beekuutu barbaachisaa jechuudha. Nuti amma dura torbaan lama dura yeroon dubbachaa turetti oo kan yaadattan taate ummata Oromoo yaa ummata Oromoo yeroon amma sii galtee tarafanii miti waraana bilisummaa Oromoo kana cimsaa ummata keenya dhaqqaba Finfinnee tan akka qabnuuf ummanni Oromoo sii galtee haasawuun qabu sadarkaa haasawaa dhiisaa qabsaawaa jechaan ture. Arraan tana sii galtee silaa waraanni bilisummaa Oromoo humna qabaachuu baate TPLF gaaf hin dhiyeessituuf. Kana jala murtee beekuutu barbaachisaa jechuudha. Hin dhiyeessituuf silaa. Nama humna qabu tokko namni sii galtee qabsoo waloo gaggeessuu barbaade jechuudha. Kanaaf kana jala murree sii galtee beekuutu barbaachisa.
arrantana ciminni waraana bilisummaa Oromoo kan siigaltee namni tilmaamee fixuu miti. Waraanni bilisummaa Oromoo godina Gujii kana kontirool godhee jira. Kontirool godhee jira. Finfinnee tana bara Finfinnee marsee jira beektu. Finfinnee marfamtee jirti. Marfamtee jirti Finfinneen. Waraanni bilisummaa Oromoo ka haleessaati itti qoosaa itti turte sanii miti. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana siigaltee maandisa lolaati. Kan siigaltee tarsiimoon deemu, ka beekumsaan deemu, ka istiraateejiin deemu. Kana jala murtee beekuutu barbaachisa jechuudha. Namni keenya waraana bilisummaa Oromoo gisee jaan waraana bilisummaa Oromoo waan akka hin jirreetti waraanni bilisummaa Oromoo eessa jira? Waraanni bilisummaa Oromoo akkanuma odeessin eessa jira? Haala akkasii yaadaa turte. Haala akkasii yaadaa turte. Deengaddu Gujii haqabee imaltoota gabbuusee uummata gorsaa ture san roobootiidha. Roobootiidha san. Waraana bilisummaa Oromooti moo roobootii? Roobootii si fakkaate? Aboo barbaachisin irraan dhiyaatu. Roobootii miti. Waraana bilisummaa Oromoo kan saba kanaa dhaabbate. Kan siigaltee atuma doofaa kana siigaltee doofaa humaan beene kana gabrummaa jalaaf si baasuudhaaf qabbanaa fi rooba keessa kasiyacha qabsaawaa jiru. Gooticha siigaltee murannoo qabuututu godina Gujiitii fi Wallaggaa tana keessatti iddoo baay'ee qabachaa jira. Siigaltee roobootii miti roobootii bira kutilaan Oromoo ta'ee siigaltee akkanatti yaaduutu jira. Ha siigaltee waan nyaatu malee waa tilmaamuu hin dandeenye hedduutu jira. Kanaaf sadarkaan siigaltee waraana bilisummaa Oromoo itti xiqqeessituu bira dabree jira. Sadarkaa waraana bilisummaa Oromoo itti maqaa xiqqeessitee siigaltee qabsootaniif duuba deebistu bira hunnee jira. Ara siigaltee maandisa lolaa, maandisa qabsoo, warra istiraateejiin deemu, warra siigaltee dhugaan saba kanaa qabsaa'uututu qabsoo tana gaggeessaa jira jechuudha. Isaanii qabsoo tana gaggeessaa jira. Hubadhu. Miskiina siigaltee Harargee fi Shawaa tanarraa gad dhufee Harargee tana keessa jirtu. Warra siigaltee qoonqoon nyaatiin tana walitti qabdanii jitii naannoo Amaaraa geessitanii ilmaan miskiinaa kunoo isin tana beektan akkasi ficcisiisaa jirtan. Haramayaa keessatti fakkeenyaaf akka Harargeetti nama dila kana walitti qabdanii ijoollee Wallaggarraa Shawaarraa miskiinota siigaltee warra barandaa bula. Warra siigaltee hiyyeeyyii warra arra nyaannee bulla jiru. Kana siigaltee maallaqa guddaa isinii kan neettanii warri piipii kun sobdanii naannoo Amaaraatti lola isaan ilaalle irratti ilmaan miskiinaa akkasitti ajjeesisaa jirtanii jechuudha. Akkasi waraanni bilisummaa Oromoo harroorroon saba isaa siigaltee gaaraneeti. Hagabrummaa uummata isaa dadhabee gaara seene. Kan siigaltee jireenya qananii tana dhiisee saba kiyyaan bilisoomsaa uummata kiyyaan bilisoomsaa jedhee digirii isaatii fi maastar isaa fannisee kasii qabsaa'u jiru. Siif qabsaa'u jira. Uummata kanaatu warra tarsiimoo kanaatutu waraana bilisummaa Oromoo ta'ee diina cabsaa jira. Waraana bilisummaa Oromoo ta'ee kufee kuffisaa jira. Waraana bilisummaa Oromoo ta'ee siif jecha siigaltee qabbanaa fi aduu keessa jiraatee Wallagga tana guutuu kontirool godhaa jira. Gujii tana kontirool godhaa jira. Shawaa tana kontirool godhaa jira. Haati siigaltee obboleeyyan keetii fi nama keetii fi aayyoo teetii fi obboleeyyan kees duratti ajjeesanii deemtee tumaarraas kan qabsooytee mootummaa tana firraan kaafne sodaattee jechuudha. Sodaa qabdurraa haati teessee siigaltee gabrummaa tana izaabbachaa jirtu inni waraanni bilisummaa Oromoo hayyoonni siigaltee warri bosona keessaa qabsoo jiru kun digirii isaanii fannisanii maastar isaanii fannisanii profeesurummaa isaanii fannisanii siigaltee uummata Oromoo kanaaf qabsaa'aa jiran. Waraana akkanaati. Waraana tarsiimooti. Waraana istiraateejiiti. Waraana akkanaa kanaan qabsaa'aa jirtu Oromoon. Waraana akkanaa kanaan siigaltee warra mootummaa piiphii tana cabsu jirti. Ijoollee hiyyeeyyii ganda keessaa guurtee ijoollee siigaltee arra nyaattee boru maaliin nyaadha jettu.
warra siigaltee shawaa tanarraa bakka garagaraarraa harargee tana faa dhufe miskiinota oli qabdee jiti maallaqa gurguddoo isinii kan nettee piippiin naannoo Amaaraaf ficcisiisaa jirtee huccuu makalaakiyaatti keessanii. Mee fakkeenyaaf waraanni qomotamuu qabu waraanni dhumaa jiru kame. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana barate. Waraana siigaltee digirii fi maastar qabu. Doktora ummata kanaatu Oromoof qabsaa'u jira. Kanaaf ummanni kun tarsiimoon isaan itti deemaniin tarsiimoon isaan gaggeessan tarsiimoon isaan qopheessan tarsiimoo Oromoo fayyadu malee tarsiimoo Oromoo miituu miti. Dhalli Oromoo kana jala muree beekuutu barbaachisaa jechuudha. Beekuutu barbaachisa. Ija shakkiitiin waa laaluun hin barbaachisu. Kanaaf warra miskiina fuudhee naannoo Amaaraatti ficcisiisaa jiru warra ilmaan hiyyeessaa fuudhee humnaan waraana godhee naannoo Afariif fixaa jiru wajjin sooshaal miidiyaa irra baatanii waa'ee waliigaltee TPLF fi WBO iddoo godhamte kana ija shakkiitiin laaluun hin barbaachisu. Namni siigaltee waliigaltee kana ija shakkiitiin kan laalu ta'e ija shakkiitiin waan san laalu nama qabsoon beene nama siyaasaa hin beene nama siigaltee WBO kanaa'uu sirriitti hin beene nama hayyummaa fi istiraateejii WBO'n gaggeessaa jiruun hin beeneetu meeshaa phiphitee sooshaal miidiyaa gubbatti sodaa jirtu gabbee odeessee jiru. Kana. Ayyaasan galatama. Kanaaf ija shakkiitiin waa laaluun hin barbaachisu. Warri siigaltee waraanni bilisummaa Oromoo warraan tana waraana barate waraana istiraateejiiti hayyoota nuti siigaltee akka Oromootti akka dhala Oromootti waan barbaachisaa ta'uun deeggarsa barbaachisuun bira dhaabbachuutu barbaachisa malee waa'ee tarsiimoo baasuutii fi kootii keenya uffannee siigaltee miidiyaarra ol baanee waa'ee waraana bilisummaa Oromootii fi waa'ee waliigaltee kanaa yaada kannuun nama qaanfachiisa. Qaanyiidha. Qaanyi buleessa. Kanaaf namni keenya siigaltee wanni godhu qabnu ummanni kun waraanni bilisummaa Oromoo kun waraana waan dalagu beeku hayyoota kana bira dabarree nuti wanni godhu qabnu waraana keenya kan akkamitti jabeessinaa. Qabsoon amma waraanni bilisummaa Oromoo godhaa jiru. Kana akkamitti itti fufsiifnaa akkamii bira dhaabbannaa akkamii WBO'tti makamnaa sammuu tee keessa kaaye. Qabeenya kiyya akkamittiin akkaawuntii keessatti oleegaa hoggojuu siigaltee silkii tanaan oluma laaltee hanqana gahee jechuu osoo hin taane waan dandeessu waraana kana gargaare. Waan dandeessu waraana kana gargaare. Haasawaan siigaltee wanni dhufu hin jiru. Numaa namni keenya siigaltee haasawni inni haasawurra waan inni balleessutu irra guddaa. Namni siigaltee haasawuma kanaawu waa bilcheeffatee siigaltee haasawutu barbaachisaa jechuudha. Haasawutu barbaachisa. Kanaaf waliigalteen amma godhamte waliigaltee Oromoo fayyadu waliigaltee mootummaa kana siigaltee cabsitu malee waliigaltee Oromoo miituu miti. Ayyee mul'ata. Ayyee neegi xiqqoo sifi kana. Kanaaf kana bira kutuutu barbaachisa jechuudha. Kana bira kutuu barbaachisa. Ija shakkiitiin waa laaluun hin barbaachisu. Ija shakkiitiin waa laaluun hin barbaachisu. Yeroo hundaa'u namni ija shakkiitiin waa laalu warra siigaltee footokoopiidha. Warra wooma namni jedhu siigaltee qabatee deemuun warra akka phiiphiifaa. Warri phiiphii jennuun kun warra siigaltee wooma namni jedhuun dabarsu. Shuboo almuuniyam takka nagarre wooma akkasiiti. Isaan siigaltee waa madaaluu hin danda'an. Ummata waa madaaluu hin dandeenye. Ummata tarsiimoon beene. Ummata diina Oromoo ergamtuu nafxeenyaa warra sirna mililik deebisuu deemuu wajjin waa'ee waliigaltee amma godhamee kana waliigaltee wal tumsuu kana shakkuun hin barbaachisu. Warri waan kana shakku warri waliigaltee kana siigaltee akka biraa godhee haasa'u warra harki isaanii dhiigaa warri siigaltee dubbiin isaanii dhiigaa
warra Oromoo yoo bilisoomte seeraan gaafatamne jedhee akkasii yaadu warra yakkamtootaatu waliigaltee kana ol ba'ee waa'ee waliigalteetii fi qabsoo waloo amma gaggeeffamuu deemtu tana dura dhaabbate jechuudha. Namni dhugaan siigaltee harki isaa qulqulluu kan saba kanaa yaadu waa'ee waliigaltee kana sirritti siigaltee hubata. Sirritti hubataa jechuudha. Kanaaf namni keenya waa baruutu barbaachisaa. Waa hubachuu barbaachisaa. Kanaaf osoo waan hubanne meeshaa siigaltee bilisiginnaan ta'ina. Meeshaa nafxanyaan ta'ina. Buuftuu nafxanyaan ta'ina. Kana bar dhugaa dubbanne amma fakkeenyaaf waa'ee TPLF dubbanne siigaltee TPLF diina Oromoo akka taate dhalli Oromoo ta'ee kan beekne hin jiru. Dhalli Oromoo beeka. Waan Oromoo irra gaggeessite ni beekna. Oromoon ni beekti. Oromoo wallaalteeti miti. Arraan tana siigaltee diinni guddaan qabi. Diina siigaltee qabrii keessaa bahee qabrii keessaa siigaltee tarsiimoo mililik siigaltee ka qabrii keessa ture. Mililik san fuudhanii tolchanii tarsiimoo isaa qopheessanii bilisiginna jaanii warra nu ol baase kanaatu irra hama. Warra siigaltee tarsiimoo tana qopheessee tarsiimoo mililik tana qopheessee jitu irra hama. Kanaaf warruma siigaltee kanaatu kaleessaas bara kana gurgurate nama biraati mi bara. Kana ni beekna. Warri humna tikaatiif deennatiidhaaf Oromoo kannaa ture eenyu? OPDO. Warri Oromoo hojjeessaa ture eenyu? OPDO. Warri harka dhiigaa eenyu? OPDO. Ni beekna tana. Warri TPLF. Deennatiin TPLF. Namni ganda isaa keessatti eenyu beeka. TPLF warra deennatti Tigree beeka. Hasiigaltee waan takka dubbattu deemee jarasi gabaasuu eenyu? OPDO. Warra akkasii kaleessa nu gabaasee ummata keenya ajjeesisee ummata keenya siigaltee jenosaayidii irra gaggeesseetu arraan tana phiiphii ta'ee godina bulchaa jira. Oromiyaa bulchaa jira. Warra kana. Warra kun as baanii juuntaa gidee jaan qaanyiidha. Juuntaan eenyu hamtuun tatalayte eenyu? Eenyu tatalayte? Eenyu talage? Yoo barbaachisaa ta'e takka takkatti maqaa gaguuran maqaa hanna jechuudha. Takka takkatti waan isaan dalagan especially Harargeerra waan dalagan evidensii qabna takka takka gabbaafna. Takka takka gabbaafna. Arraan tana siigaltee nama Oromoo warri Tigree wajjin fixeewu isaan tahee osoo jiru arraan tana siigaltee gabbaanee juuntaa gidee jaan yakkamaan guddaan eenyu? Eenyu yakkamaan guddaan? Eenyu kan itti gaafatamuu taa'u? Eenyu? Jalaan baatan. Qaama biraatti harkan dhiibina. Warruma saniitu warra TPLF wajjin Oromoo fixee Oromoo jenosaayidii irra gaggeesseetu arraan tana bilisiginnaa ta'ee if bocee siigaltee if bocee as ba'e jechuudha. Kana. Warra kana as ba'e. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خناف وركن سيغلتي ور حركة ديغاتي ور ديغو ورمون قبني أمت سيغلتي شوخي أمت سيغلتي بفان اللي ور فقوتا ور إلالج ساني فقوتا أمت خانيچو أمت قويتو سيغلتي أمت أورمو خنافين دابتين خاني خرورة أورمو جيسو ورا باساتور. إنه خرورة أورمو جيسو خباساتور. OPDO باساتور. أكمل تنانغو دفدان بر. ملا تسيبي كنا نيك. أكمل تين سيغلتي أنغو دفدان أورمو فتان أمن تورين. إنه فتاتور. ملا تفان لغا خنا نبي خنا ملا تفان لغا خنا نبي خنا. إنه بيا siigaltee nu baasaa ture. Eenyu meeshaa diinaa ta'ee siigaltee maqaa abootiin kan farrajee biyyaa nu baase eenyu? Eenyu Oromoo hojjeesse mana hidhaa keessatti?
eenyu haa abbootii qabeenya abaa hojii saamsise kuniif haa beeku kuniif arraan tana akkasitti dhala Oromoo irratti gochaa hammeenyaa sandalaydee dhiifamaan uummata Oromoo biraa dabartee jirti ammaas bilisiginneettee dhala Oromoo akka malee fixaa jirtaa jechuudha. Eenyu kan fixaa jiru? Eenyututu tarsiimoo Amaaraa lafa qabsiisuudhaaf eenyutu Oromoo miidhaa jira? Kunifa jechuudha. Kunifa. Kanaaf hanumaan jechuu barbaada. Mee na sodaattee jaa mul'ata. Sin sodaanne mul'ata. Ani beektaa abbaa fedhan sodaadhu. Haqa uummata Oromootii fi haqa Oromoo irraa hin dubbachaa jira. Oromoon haqa qabdi, dhuga qabdi. Ati haqa qabaannaan si galtee ana haqa kiyyaan dubbachaa jira, haqa uummata kiyyaatiin dubbachaa jira, haqa qabsoo tiyyaatiin dubbachaa jira, haqa obootiin dubbachaa jira. Dhugaan qabaa'een dhugaarraa dubbachaa jira jechuudha. Atis haqa bilisiginnaa yoo qabaatte haqa sii galtee karoora ajjeesuu Oromoo ka bilisiginnaan baafattee jirtu, ka biyyaa baasuu, ka jenosaayidii gaggeessuu jirtu sii galtee karoora kana yoo qabaatte chaansii siifiin kannaa yeroo xiqqoon eege karoora kiyyaa raawwadhu. Karoora kiyyaa raawwadhu siifiin kanna. Umaa rakkoon qabu. Atummaan sii galtee dhugaan sii galtee bakka dhugaan jirtu yoo beektee sii galtee akkasin nu ibsite bareeda. Bareeda neek. Kanaaf ajandaan kiyya katti aanu abukaatoo obbo Jawaar Maammaffaa Abduu Jabbaar Hussein galgala kana sa'a 4 dura oonlaayinii irra ture jaanii. Kanaaf waan akka malee nama gaddisiisaati. Akka malee nama gaddisiisa. Dhugaa dubbachuudhaaf sirni sii galtee amma warri bilisiginnaa jiru warri nuti Oromoo jiru kunoo wooma harkaa jirru tana jechuudha. Dhala Oromoo nama sii galtee sabaa dhaabbate hayyoota akkuma sii galtee dargii keessa nama beekaa fixaa jiranitti arrallee nama keenya fixaa jiran jechuudha. Fixaa jiran. Dheengadda sii galtee dooktara mucaa sii galtee ogeessa fayyaatitti ajjeessanii darban. Namni Oromoo kan bilisiginnaan tun ajjeefee darbite aadaa miti. Kanaaf warra mee uummanni kun sii galtee arraan tana mee bilisiginnaa Oromiyaatiif maqaan Oromoo if yaamuu danda'an. Uummata sii galtee qushaasha karoora Oromoo ajjeesuu irra karoora baasu. Warra sii galtee duwwaa keessi duwwaa warra wal fakkaatu bifaan wal fakkaatu. Warra ilaalchi isaanii tortoraa. Warra kun warri isaanii guddaan hayyoota Oromoo ajjeesu. Nama Oromoo waa beeku ajjeesu. Guyyaa tokko sii galtee Oromoo dhabne Oromoo kanarraa diittisnaa uummata Oromoo kanarraa waa ajjeefna jettanii guyyaa tokkollee yaadanii hin beektan. Natti hin dawwalina bilis. Natti hin dawwalina. Uummata Oromoo kanarraa waa ajjeefna jettanii gaafa uummata kanaaf qabsoofitanii beekanii anyii guddoodha kun. Bilis natti hin dawwalina. Sagantaa kiyyaa fi xaaduu natti hin dawwalina. Addaan hin muramu online. Addaan hin muramu. Kanaaf warra sii galtee qushaasha akkanaa warra Oromoo tana sii galtee Oromoo dura ba'anii Oromoo akkamitti ajjeefnaa karoora Oromoo ajjeesuu warra qabate kanaatutu maqaa Oromoo qabate yaa qushaasha. Warra sii galtee keessi duwwaa. Warra bifaanillee naman fakkaanne warra keessi isaanii tortoraa warra waan hin joon beeku stupidi. Narrow mind warra sii galtee warra humaa sii galtee ergamuudhaaf uumame. Warra kanaatutu dhiiga Oromoo gannaqaa jira jechuudha. Warra faayidaa saba kanaatiif guyyaa tokkollee hin dhaabbanne. Akka malee nama dhaga'ama.
dhalli Oromoo ka waa beeku ka baratee jiru Salaaddiin Abdallaa Seed baga nagaan dhufte yeroo yaadda. Kanaaf warra akkanaa kanaatutu OPDO qushaasha keessa guutee jechuudha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ummanni Oromoo siigaltee gabrummaa jalaanii ba'a. Ummanni Oromoo qabsoo isaatiin Finfinnee ni qabata. Warri siigaltee phiiphii jaan kun warri saroonni warri keessi isaanii duwwaa warra siigaltee miimooriin Amaaraa itti gaxxamamtee jirtu kun eessa deetamee? Meessa deetan? An siigaltee fuuldurri kiyya ifa. Fuuldurri kiyya bilisummaa. Tanaatu siigaltee kana na gammachiisee fanii ta'ee haasawaa jira. Kana woboon teenya siigaltee tarsiimoo itti biyya bulchitu tarsiimoo itti masaraa itti qabattee masaraa itti bulchitu akkaataa siigaltee istiraateejii itti deemnuun baasaa jirra amma. Baasaa jirra. Baasaa jirra. Kana kanaaf mul'ata siifin kana mul'ata natiin dawwalinaa isiniifin kanaa yohannuu taate aboo injifannoon tun akkamiin nama gammachiifti Allah Allah Allah. Kanaaf hedduu nama dhagaamaa obboleessa keenya Abdul Jabbaar Hussein waanuma siigaltee dhalli Oromoo amma dura hayyoota Oromoo doktoroota Oromoo ijoollee Oromoo siigaltee ooma san godhaa jiranii warri ammaas gocha hamaa kana warri gaggeessu warra OPDO kana warra garaaf bulu kana warra guyyaa tokkollee siigaltee waan saba kanaa yaadeen beene warra keessi isaanii duwwaa warra keessi isaanii farshoo warra keessi isaanii beekumsi isaanii duwwaa wallahi waan ajaa'ibatu bar hoolayyii akkam seete bar hoolayyiin tun bar namni isaan bira taa'e gisee waliin haasa'an bar muudeen raftaa beeka muudeen rafta gisee isaa waliin haasa'an wanni isaan yaadan Oromoo akkamittiin hidhee aangoo qabadhaadha. Oromoo akkamittiin siigaltee ajjeesee aangoo qabadhaadha. Ummata akkanaa hoolayyii akkanaa tanaatutu biyya sana hoogganaa jira. Hoolayyii jala deemtu. Deeggaraan bilisiginnaa hoolayyii. Habiyya bulchaa jiru hoolaa jala deemu. Eenyu deeggaraa bilisiginnaati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ورب الأمم سناقول إسنو سيقلتي خالاندري دعاء إسنت مرامو جرا إسنم مرامو جرا أماو سيقلتي لكوبا سكراتي في جفيتي لأن رما جرتني أنكم أبون سيقلتي قدرنا قجي خنافي ولا قتلا كابتشا جروتي الرجود دا يرو تيستي قدام تربان كان خيسة بيتشا خادري بالسجنات أنا خان لكوبا سكراتو كبي خان بلر بريجا كبي خان سيقلتي تنشيني كبي لكوبا سمو كبي deeggaraan isa akkasuma siigaltee haan firratti alboo jira aboo rabbi isin albaasu dhugaa qabna dhugaa kanaaf bira akkana nama godha anama fakkeenyaaf dhugaa ummata kiyyaatu akkana na boonsii akkana fani na godha beeta yeroo qabsoon bilisummaa Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo siigaltee tarkaanfii yookaan injifannoo tokko fidu dhugaa dubbachuudhaaf an duraanuu siigaltee qaamaan qabaa barra ifiin sodaachaa jira beetaan ifiin sodaachaa jira maaliif jette gammachuun siigaltee teenya amma nuti gammachuun teenya gammadaa jirra masaraa san qabachuu tuutu moor nu gammachiisa yeroo gabaabdutti wanni siigaltee biyya namaa teenyuuf hin jiru galleetiti ترى تك أوه لجيت أنا قطريني قاتس بيتين سيقلتين ترى تك أبان نوتي خنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خناف
injifannoon teenya yeroo gabaabduudha. Nuti siigaltee dhiira qabnu, dhiira tarsiimoo beektu, dhiira lola beektu, dhiira siigaltee ambaasaadara Oromoo jaalmaroo fa'a, liiban gurraachaa fa'a, jaaldheengee fa'a, siigaltee warra kanaa warra tarsiimoo beekuututu Oromoo tanaaf qabsaa'u jira. Warra kanaa kana fa'aadha. Kun hedduu namatti tola beekta. Kanaaf bar amma fakkeenyaaf deeggaraa bilisiginnaa kana silaa kanneef amma mee yuuniin carraa kanneef mee duubaa eegalamu haasawa warri bilisiginnaa kun idduu eegalamu mee eessa haasawa akkuma haasawni isaanii warra paarlaamaa siigaltee warri paarlaamaa Itoophiyaa kun yeroo waliif haasawan hirriiba qoton hundinuu amma yoo warra bilisiginnaa kanaaf chaansii kanne isin hundinuu warra onlaayinii kana gubbaa jiru ni raaftanii duuba qabne. Mee namaan kannuuf natti erga. Takka isin hin aqufirraa warra kana. Fanii isin haa godhanii. Isiniif hin naqafirraa haasawaa isaanii jidduu haa eegalanii. Silaa hubeetaa warri haadireen bilisiginnaa tun wanni isaan jaan WBO'n TPLF hojii waliigaltee kunoo akkuma kaleessaa sanitti Oromoo gurguradhu. Kana saawaayee. Kanaaf mee mul'ata ana bilbiltee turte amma carraa siif hin kanname. Mul'ata. Obbo mul'ata rooba. Umar rakkoon qabu wateero. Umar rakkoon qabu. Maaliif naanji namni dhugaa qabu Oromoon dhugaa qabdi. Nuti dhugaa qabnaa WBO'n dhugaa qabdi qabsoo dhugaatiif siigaltee uummanni keenya falmachaa jira. Namni dhugaa qabu haasa'u dhugaa odeessa. Namni dhugaa hin qabne haasa'u cubbuu odeessa. Kanaaf chaansii abbaa fedheefni kan bilisiginnaallee haa ta'u yoo isaanummaan siigaltee haasa'u bakka irraa eegalanii fi bakka itti xumuraan warra beekoo ta'e I give you chance. Mee hayyee natti erga. Kanaaf gaa ijoolleen Oromoo qulqulluun warri sabaaf dhaabbate warri dhugaan Oromoo siigaltee hirriiba dhoorku hani siigaltee qabsoon Oromoo akkaataa amma itti deemu jirtu hubatee jiru kan siigaltee WBO teenya beeku kan WBO teenya gargaaraa jiru akkuma kaleessa siigaltee WBO bira dhaabbatanitti WBO bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Yeroo xiqqoo takka bichaan nu hafe. Nuti siigaltee amma fakkeenyaaf biyya namaarraa Finfinnee teenya qubannaa jennee karoora akkasii baafannee yaadaa jira. Warri bilisiginnaa jaamu kun warri siigaltee bifan qabne warri ilaalchan tolle eessa baqannaadha isaan karoora baafachuu jira. Kanaaf injifannoon uummata Oromooti. Ani fakkeenyaaf waa beekeetii miti. Waa beekeetii miti. Awwan inni dubbachaa jiru dhugaa uummanni Oromoo qabu. Dhugaa WBO qabu. Haqa uummanni Oromoo qabuun dubbachaa jira. Siigaltee ana jechuun waa beekeetii miti. Ammoo haqa uummata kiyyaatiin dubbachaa jira. Rakkoo uummata kiyyaatiin dubbachaa jira. Kana mee fakkeenyaaf kaadireen bilisiginnaa tun eenyu dubbachuu deeman ol baanii haqa taayyee dubbatamoo haqa abiyyii dubbatamoo haqa shimallis dubbatamoo mee maal dubbatan kanaaf gaa ayyeegaa ijoolleen teenya warra kana naan jechaa jiranii kanaaf mee obbo mul'atoo jiraate
carraa siifin kana reefullee hanqaan haasawaa kana fixadhuu na eegin isin jechaa ture. Kanaaf rakkoon qabu nuti rakkoon qabnu siigaltee obboleeyyanii anis siigaltee kaayyoo uummata kiyyaatii fi haqa uummata kiyyaatii fi falmadha. Dhugaa uummata kiyyaatii fi falmadha. Anaa fi atis wanni siigaltee ati qabattee deemtuu fi wanni nan qabadhee deemuun haqni kan uummataati. Dhugaan kan uummata Oromooti. Kanaatu siigaltee anaa fi ati oli jechuudha. Dhugaan keenyu dhugaan kan uummataati. Dhugaa kamirraa dubbachaa jira? Dhugaa uummata kamirraa dubbachaa jira? Dhugaa uummata Oromoo irraa dubbachaa jira. Waa'ee namaarraa dubbachaa jiru. Dhugaan uummata Oromoo kana baasuudhaaf ammoo qaamni uummata Oromoo kana bakka bu'ee uummata kanaaf falmachaa jiru waraana bilisummaa Oromooti. Kun ifaa beeka. Kun ifa. Kanaaf haqa uummata Oromootii fi haqa waraana bilisummaa Oromoo addaan baasuu hin dandeessu. Addaan baasuu hin dandeessu. Kanaaf chaansii niin kannaaf abbaa fedheefu. Kanaaf namni seenuu barbaadu isiniifin kanna. Isiniifin kanna moo? Dimokiraasii beektaa Oromoo irraa maddee. Oromoo irraa madditee jirti. Warra Rabbiin uumaa irra deebi'ee dimokiraasii Oromoo sirna abbaa gadaa kana siigaltee nafxanyootaa fi ilmaan nafxanyaatti nu jalaa galchee seerri isaaniillee kan qaban godhe malee Oromoon abbaa dimokiraasiiti. Abbaa dimokiraasiiti. Abbaan siigaltee waa beeku, abbaan siigaltee siyaasaan beeka jiru, abbaan ani deeggaraa abiyyiiti jedhee ifitti amanu haa seenu ammaniin kannaaf chaansii. Isiniifin kanna. Yoo dhumaa siigaltee haasoma beektanii haasoma bakka irraa eeguu fi bakka irraa itti xumuramu beektan I give you chance. Isiniifin kana mee natti ergaa. Natti ergaa. Daqiiqa lama mee isiniin eega. Natti ergadhaa. Isiniifin kana obboleeyyan. Isiniifin kana dhala Oromoo qulqulluu fi warra siigaltee amantii gallakkisees warra ganaa shaadaa qabachuu deemus isiniifin kanaan sodaatinaa natti ergaa. Natti ergaa. Natti ergaa nuti nama sodaanneetii miti. Ani karooraan siigaltee ajandaan qabadhee dhufe yeroon fixadhee siigaltee reefus obbo Mul'ataanis akkasumaan jee sagantaa kiyya yeroon fixadhee chaansii siifin kannaan jeeni humaa rakkoon qabu abbaan fadheewu siigaltee amma falmii barbaadu waliigaltee WBO fi TPLF iddoo godhame irratti kan siigaltee bilisiginnaa bakka bu'ee kan mormuu danda'u kan waa beeku kan siigaltee haasuun isaa namarra fifne. Akkasii yoo dhufe niin kannaaf ati kanummaan fadheewu siigaltee fanii nu godhullee yoo jiraate kan siigaltee haasoo akka taa'ee dubbatus akka warra uummata mugaasan dubbatus chaansii isiniifin kanna. Kanaaf gaa bakka an jiranii waan hin godhu hin qabu. Kanaaf ajandaa kiyyallee fixadhee hin jira. Obboleessa keenya kan siigaltee haqa Oromootii fi haqa hidhamtoota Oromoo eeguudhaaf halkanii fi guyyaa hojjechaa ture. Kan siigaltee dhugaa Oromoo kana baasuu fi seera Itoophiyaa keessa jiru san hojittii niikaa dhuguma je'ee akkasitti abukaattoo keenya kan falmachaa ture Rabbi rammata haa godhuu fi garuu wanni xiqqoo na gaddisiisu wanni xiqqoo na dhagaamu maali? Obboleessi keenya waan hedduu saba kanaaf dalagee bilisummaa dhufte kana jala duutu siigaltee xiqqoo nama gaddisiisa. Rabbi rammata si haa godhu, Rabbi warra jannata haa godhu obboleessa keenya. Kanaan nama dhagaama beekta. Kanaan nama dhagaama. Obboleessi keenya goota. Obboleessi keenya qabsaawa. Ummata keenya warra cubbuun hidhameef abukaattoo ta'ee falmaa jira jechuudha.
Kana kun akkanumatti warri phiiphii kun hayyoota Oromoo Hacaaluu Jawaar faasaa ta'uu hundumaa usiigaltee nama Oromoo qabaabee hojjeessuuf hidhuurratti warra boba'ee kana ijoolleen keenya warri humaa hin beekne bilsinaa jettee halkanii guyyaa siigaltee lafa dhiitte jechuudha. Warra siigaltee hoolaa biyya bulchuu jiru jala deemtee hoolaa uummata kanaati. Kanaaf gaa obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo qaqqaalii warra dhugaaf dhaabbate warra rakkoon Oromootii fi gabrummaan Oromoo halkanii guyyaa isin yaachiftu warra injifannoon WBO'n fudhachaa jiru isin gammachiiftu warra waraana bilisummaa Oromoo kan halkanii fi guyyaa waan qabuu fi humnaa fi waa hundaanuu warra gargaaraa jirtu rabbiin siigaltee anaa fi isinis bilisummaa rabbi nu haa agarsiisu. Magaalaa Finfinnee keessa rabbi wal nu haa qunnamsiisu. Kanaaf galatoomaa fayyaa dahaa inshaa Allah injifannoon uummata Oromooti. Jaalattuus jibbituus masaraa kan qabu waraana bilisummaa Oromooti. Jaalattuus jibbituus masaraa kan qabu waraana bilisummaa Oromooti. Mataan si dhukkubnaan zeeta firran naqe yoo zeeta firran naqee si wayyaa'uu didde fooqii dheertuu gubbaa dhaabbadhu ichi gubbaa'eef darbe. Galatooma.